Abbaa lataa wajjin sitti yaari. Otuun jaalala kee tiskuu tiskuu nanarraan baafattee michuu michuu. Michuus baafachuu kees dhagaheera. Haqqii jaalalaatiin gaadheera. Yaada biraa qophaa'ina eegii dhufaan jira. Assalaamu alaikum yaada biraa. Waalaikum assalam abbaa firaa. Maal baannu qophaa'ee yaada biraa. Alhamdulillahi hunduu jira. Maalamne waan kennaa abbaa firaa. Deemaa boroo namni cabsanna. Fuula kosii keessaa bu'anna. Jaalalli jira naan hunduu jira. Mee rabbi naa gaddaa haafee jira. Mee rabbi yaa kee siif habaasa. Amiin. Wanti qabeenya kee haasaasu. Amiin. Haadhaaf abbaan kee hayyaachuu. Amiin. Murtaatti dhiisanii mirga deemu. Nama qalbii jabees qalbii ciisu. Jiddaaf dhufaa jechuu kan addiisu. Haadha konni guddaa waan bargama. Maal fa'i? Jiddaa dhaquu kan komaa jibbita. Nama hedduu dhageetti argate. Shittoo baay'isuu simbita erga. Taa'umsi gabbinaa bashannanaa jireenyi kaalumaa halkanirraa. Gadiiri bamina yoom dhaqanii. Asitti hojjetanii argatanii. Ardii jimmaa marti warqee buna. Maaliif taana dandeettuu nama? Lakkii dhaggeeffadhu maaliif diddaa? Yaa Rabbi nuu taasis jimmaan jiddaa. Warri jiddaa dhufe hundi isaanii warqee irraa ifaa mallasaanii. Kanaaf qalbiin kan koo ala baate. Bishaaniif mina koo biyya taate. Bishaaniif mina koo biyya taate. Yaa Rabbi naa deebis qalbii baate. Kan garaa guutatee tiitii qabu. Jireenya namaattis quban qabu. Walii galtee uumee tattaafatu. Jireenyi wal biraa sasheetuma. Jireenyi wal biraa sasheetuma. Lakkii qalbeeffadhu yaada biraa. Abbaan lataan bareede. Maal jettu? Ergasiin jettanii abbaa firaa. Wajjin jiraachuun hunda caala. Walirraa fagaannaa wal wallaala. Waggaa 1000 eeggata. Hamma lubbuun jirtu wal gargaara. Mootummaa jalaa abbaa firaa. Alhamdulillahi. Magartu watching, okay? Sadiyaa Faadis fayyaa hin qabdu fayyaa dhabe abbooshi ismi rabbiitiin. Thank you. Assalaamu alaikum yaada biraa. Waalaikum assalaam abbaa firaa. Maal baannu qophaa'ee yaada biraa. Alhamdulillahi hunduu jira. Malee waan kennaa abbaa firaa. Deemaa boroo namni cabsanna. Yuu abbaan lataan du'e yaada. Yuu oduu isin geesse yoo har'a abbaa lataa dheera kaayadhe bar achi abbaa lataa qabadhe yoo maal jedhaa sirbe isinitti fakkaate abbaa lataa irraanfattanii dur. Nu marartee mallee nu marartee itti fuufa qabsoona ta'e galtee hin dhokatu seenaa hin dhokatu du'ee. Seenaa hin dhokatu itti fufaa qabsoon ati galteedhaan ture itti eda'ame ka yuu yuu abbaa lataan du'e. Maal hambisee mallasee maal hambisee mirga shamarranii eege. Maal jedha isiniif fakkaate warroonni haawwanni mallas maal nuuf hambise durba butuu dhooge durban fuudhinaa jedhe. Silaayyuu warri dhiiranii maal fakkaatan beeksani mallas gabbaraatti isinitti edaa'ee isinitti gadi dabalee dur namni meeqa fuudha? Shan fuudha. Oromoon shan fuudha, 10 fuudha. Amma atta ta'e isinitti fakkaate tokkotti nu fuudhuun itti ulfaatte bar gabbarree isa dhaqe fooq dhaqe. Jechuun gabbarri isinitti ol guddate. Gabbara gabbartan moo jaartii teessan bulfattan? Amiin jedhame mallas isinirraa deemuu keessanii. Woo, anammoo maal jedha isinitti fakkaate? Nu maarartee mallee nu maarartee du'ee badee qabsoo natee galtee hin dhokatu seenaa hin dhokatu akki atitti duutee baddee hundi martuu eessa jirta amma gubattee asaaba keessan zorta yaa'ataan jira bar. Yoo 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 mallasis hin du'e abbaan lataallee hin du'e yoo abbaan lataa yoo samma yoo sirbuma isaatiin natti tole kana biraatillee uummanni naannoo Oromiyaa maal jedhee boo'ee jedhanii oduu televezyiinii Oromiyaa irra dhageeffadhe. Nu marartee mallee nu marartee itti fufaa qabsoo natee galtee hin dhokatu seenaa hin dhokatu du'ee badee itti fufaa qabsoo natee. Isa waliin qabiri gale kaa'amame. Irraan dabalame du'aa'ii godhaa bakkuma jirtan mulu'am Hayilemaariyaam Dassaaleny illee garuu reeffi Mallas illee lafa Oromoo keessa awwaalameeraame isaallee baasaa Hayilemaariyaaminis yoo ajjeesan akka lafa Oromoo keessatti awwaal atta goota isinitti fakkaata Walaayitaatti galchaa Walaayitaa hin beektanii walaamoo Walaayitaa qamadii qotattaa walaamoo dinnichaa nama baadhatu san beektu. Yoo mata jarana qara walaamoofatu nama bulcha sila behiriyaa ture sanii fi dagaleedhaan luka miicaafi ture har'atu mallas luka dhiqaafi ture achiin gara kaan irra gabadee taa'e kabar tokkollee kufeedhaan kaleessa kufee eessu yoo tokkollee kufeedhaan kaleessa silaayyuu bakka inni jedhu kalmaayyuu kaa sirra kufuu moo korbeessa kee irra kufuu jennaan maan irra kuftaa miti korbeessa kan kee irra lafa dha'e jedha. Maa fooziyaan jechuun innillee jaartii ofii irraa miti yookiin jaartii irraa yoo dhiisa yoo lafa dha'uu dhabate yoo mana hanqatee qoricha munjalee dhuguu dhabate bada jaru. Mee maal jetti sila Oromiyaan teenya sharmuuta abboo anini sharmuutaadhaa miti okay bada fokkataa na kottuu dafii isii nama taamsoo ha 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 Oromiyaa eenyu siidha mashallah kottuu na hiita fokkataa ajaaya. Mee Idris Khalil namni hin jiru silaa kalsi fokkata kakkeetiifi nama godha seete badasi. Okay. Maal jettu sila? Mee haasoo bor. Tana mana dhokadhee boo'aa yoo warreen illee kaleessarra isinillee warroonni abaa'u kaleessarraa iyyuu dubbii dhabdun. Galatoomaa bayaa. Ciao ciao. Ciao ciao. Bye bye.